yo yana ga ke sanima ti wan channel ke nya ba kajir tan marati na ganko sina ka kabu rasimo video aja ba ti wale ti debine jira yichura video harra ke sat ka walin ilal animation ta gara gara bifa kanatin akanatin ka uje chuda ndenyu na yichura kana youtuber o ta du birati na narga yichura kanina mfana marifano jetan kanina fan oromon o jetan ille ba insani hinjirani kambarsi sani imbaranne sige yichura garu kanina fana marifa ba yetu jira malifan gara fana homo tigi jire himbarsi suge detan isini fide ye chura barno tarani yallatu youtuberun hedoni tifaye da muje chura animation ye tokana worrin ke satu ya da namaf qodan ke ti shi gidam to sana namaf qodan ge chura ba ye tiktok irattis nijiru ye chura barno ni kun mo isin faye da jede wana yade isini fide sun qaba jede wana yade fan isini fide ye chura akajalatan abdi gutu da kanan kawo hangadu mati turti ke san fana ta sa sinin jeda gara barno ta tutun de min duramo ane youtube channel ke nya fara ya tatan subscribe baka je tutu kuda malato bil bila buke tirftu erga tutanin bod ol kan jeru ra kawo chudan video ke nya sabbi sana kai sin kakkau ta sifachu ni dande su kana malesimo mati ke nya ti makamtu ye chuda gafi ke kayo kobatanimo comment ratu nuf barre sa sinin jenna video kanammo like itu kutine galla amma gara video ke nya ti tolega apin kenya pinim jira play store ran jira akum barata memo link isa comment jal qafar resini fanka yechura khara sana sentani bufachu ni dandesu khara telegram kenya simo ni argatu yechura pikana salpadan telegram kenya mo ipsa apis on youtube jira yechura khara sana search gotani join gochura argachu ni dandesu yechura sene walin ilal ba ewani sirraki su hinjiru pinim jetan yo senta play store ran bufatu yechura alloni getu alloni getu yechura sana boda bira darbu qofa fakkenyo ta gara gara mo kuno asirra isini tagarsi sage chuda kamita ka ojjetamu bifa ajaiba ta etin akamitina ka ojjete isini tagarsi sage chud yero yel kabati bi akatin erga sentani boda kuno asirra mallato ida u kanara sia to komni tu erga tutani boda move name isinga fata yo kan mo wani tin create gotan sana isinga fata ge chuda gargar ba fachuda fi sanafu mo itu gutu ye chuda maka an ipsa pisuman jira siwa merbadan gutani berada buni dan desu dirkama mo gutu sim berbaca saya cuda serati anjalat tanto ko serati nifilatu ye cuda erga apis jere erga serati wih ifama serati kuno asirratti erga kasta'een booda kuno asirraa yuutuubiidhaaf jedhe wantoota barbaadaniif instaagiraami tiktook jedhe viimoo fi feesbuukiidhaaf jedhe akkanattiin asirra isiniif kaa'ee jira qulqullina isaa isin asirraa filachuu ni dandeessu an 720p kanan filadha sana booda kireet muuf kan jedhu kanan tuqaa jechuudha kuno asirraa wantoota garaa garaa kontirool gochuu dandeessu jechuudha kuno asirraa isinitti agarsiisaa jechuudha inni jalqabaa istiikarii ni filannaa jechuudha kanneen tola ta'anis ni jiru kana malees immoo kanneen tola hin taanis ni jiru jechuudha hollaanii irraas immoo buufachuu ni dandeessu kuno asirraa giriifisaa anisplaashiisaa wantoota barbaaddan asirraa ittiin buufachuu dandeessu intarneetiidhaan kana malees immoo bilbila keessanirraa aadde imeeji kan jettu kanarra tuquudhaan bilbila keessanirraa suura itti fiduu barbaaddan yoo itti fidattan ni dandeessu jechuudha aseesee deemaa diroowingis kan jedhu kanarraa kan barbaaddan filachuu ni dandeessu jechuudha kan isinitti tole ka barbaaddanitti isaan kun piroodha inni pironsaa isinifin hojjetu jechuudha tirrakkatina waan baay'ee barbaaddanis miti jechuudha inni pironsaani isaan kuni wantoota garaa garaati kuno asirra ni jiru warreen orijinaala ta'anii piroo jedhee hin jiru warroonni akkasii warroota tolaan itti fayyadamtaniidha jechuudha haala ajaa'iba ta'eetiin bifa barbaaddaniitiin hojjechuu ni dandeessu jechuudha amma fakkeenyaaf an kanan galfadha si'a tokko irra tuqtu irra tuqtanii irratti isiniif galuu qofadha jechuudha waan ammana isin rakkisu hin qabu jechuudha haala ajaa'iba ta'eetiin hojjetachuu qofa sooshaal miidiyaa keessaa mallattoo subscribe kana filadha kuno mallattoo subscribe kana sana booda tuqee isinitti agarsiisuu nan danda'a raayit gootu asumarra sana booda kuno
kuno ala ajaiba te itin kuno bifa kana tin jal qaba ye chuda bifa na matti tole te in mate kisto ta gara gara si motti da balu ni dande su arka si mo jijiru ni dande su arka si inni barre su ge chuda ama fakkenya fipsa app sin jela wanto ta gara gara ti faye dam to ante ku eto ta gara gara jicho ta ka umsa san je da man sana ni barre si to ante kuno bifsa app so fu mana fide in cert kan jedu kana rantu ka se to kofi itinaf galee jira kuno insert ganduke kuno tini kuno as itinaf galee jira jechura gudisu tiqesuni dande sasra anaf garu kuno nafta ajechura sana boda sra biji kanjeru kan rasimo kalari duddu be isati filachuni dande su gechura bifar badan filachu dande su angaru adinatti tula amafi kuno irra nafta ajira garu adirattan de fadda yechura sinu metagarsi su famale sana boda okay ni yetu yechura kuno ornetai hand kanjeru kan ramu arka filachu ni dande su ishi kanammo filachu isu ni dande su gechura arka bar badan filachu ni dande su gechura arka isiniti tole filannu ta gara gara jira arginu kun ba iyo reda yo kan mo nan jala dana titola kuno yero yel kapu kuno kanatin subscribe malato subscribe ipsa apis jere kuno kanatin naf ka je jura bi favor badani tin ojeta chuni dandesu kana male simmo wanto ta hiya do ta gara gara sin yesu bar badan e fachuni dandesu ye chuna muzika simmo tinaku yo kan mo ifama muzika rakau ni dandesu kuno asra gallery ke san rafil chuni dandesu muzika bar badani tifdani muzika duduban rakau chuni dandesu ye chuna ana malesimo se tokko malato wantu sade kana ratu kudan animation no tagara gara fakkenya biero duma isa amma barre fami duma irratini dufa akamitini akadumu barbadu sayidu sanada yechuda akabar badani raka wachuni dandesu amma fakkenya animationi gara duma saranga wadda amma fakkenya kuno an adda uta animation kanje kana ra kuno inno isini tagarsi sayechuda bifa siniti tole raka wachuni dandesu ambakinya kuno biftin dukunati tola jechura anjala da simmo jechura kuno kante yero dumu sadura radda ta ajechura bifa barbadanitin ojjetachuni dendesu jechura ama hokenya fuato ko itidabalen isene tagarsi sayechura kuno kanatin uma jechura kana male sitti dabaluni dendesu hara simmo ojjetachuni dendesu jechura ama hokenya ara tuken yo kanimo ara kret goden isene tagarsi sayechura kuno sirra maka isa ni filatu idum jede tanisa sana boda grafule tanu tandarba sana boda ni moti kistira qofan barbada wantef kuno asra qof ani jecha ceto konit barresa yechuda ani ani fama ani ani jecha ce ngota kenya ani oromof kali da jejje ni yeden bare fachu barbade kuno kali da kala maratura jifanno kuno sirati fidada kuno asirati naf gale jira yechu da hala jaybete tin sana bodu tukeni dal kuno ani romu kali da jechi yetu gun kuno kanati na difte girti kanati simo kubeessaattis immoo jijjiirrachuu dandeessu bifa isinitti toleen jijjiirrachuu dandeessu jechuudha seef gochuusaa immoo isinitti agarsiisnu amma isinitti agarsiisa seef gochuudhaaf immoo kunoo mallattoo sheerii kanarra ni dhuftu sana booda asirra neem kan jedhu kanarra maqaa barbaaddan ni filattu jechuudha sana booda kun seefii kan ta'u appichuma irratti yoo galarii keessan irraa bade seef isiniif gochuudhaaf jechuudha waan barbaaddan irra meek muuf kan jedhu kanarra tuqnaan seef isiniif ta'a jechuudha gara galari keessan itti toton ta'in appiin kanarra isiniif ta'a jechuudha yoo galari keessan irraa bade appii kanarra deebiftanii argachuu ni dandeessu jechuudha gara galari keessan itti immoo seef gochuudhaaf kunoo mallattoo ishii kanarra pilee kan jettu kanarra ni tuqxu si'a tokkoof yes ni jettu sana booda seef ta'ee jira jechuudha kunoo asirraa piroojekt seefid saksesfuul naa jedhee jira jechuudha haala ajaa'iba ta'eetiin bifa kanaan isa kompiitara irra ture bilbila keessan irra teessanii hojjetachuu ni dandeessu
Abdi narra barnun narra kasih niti tole abdi gutu dah kanan kabu next video arati walit dia bina angga situ like share subscribe gocoh hinda gatina hunda irramu kan nufaya du like in sirriti nu berbacif tiga cura ilmi orumu tu kutani api ajaibah tu ku sinif dalangna api wan video ta wan tu ta ajaibah sinif dalangna biha profesional ta yaitin kana fun rati simo tifun na ye cura jajabe sunu simo ada ke inyad awan tefimu jajabesan isinin jira kana male simo comment kendu sin dagatina gafi warbadan gafachu ni dande su sininjenna next video bidate yati dangawalti debinutu naga naftaa.